Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya kun sagantaa keenya teknooloojii torbaanitti yeroo marii isin biraan geenyu guyyaarraan tanaaf bifa adda ta'een jechuudha kan isin biraan geenyu jechuudha. Sagantaa keenya gaa torbaanota dabranirraa gaa waa'ee tokko barattan waa'ee tokko dhageessan gaa abdii guddaa qabna jechuudha. Sagantaa keenya guyyaarraan tanaatiinis gaa kunoo gaa iddoo haaraa tokkotti qaamaan argamuudhaan jechuudha gaa kan sagantaa keenya guyyaarraan tanaa isin biraan geenyu. Iddoon kunis iddoo kamii weettan gaa dirree masoob gaa yeroo ammaan tanaa tajaajiloota garaagaraa naannoo 95tti dhiyaatan gaa akkasuma gaa dhaabbilee naannoo 15 ta'an gaa of keessatti hammachuudhaan tajaajila hawaasa biraan gaati kan jiru jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kanaafuu gaa guyyaarraan tanaa teknooloojii akkamiitiin deeggaramee dhaabbanni masoob kun tajaajila kan hawaasa biraan gaa jira kan jiru gaa tokkoodhaan kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Akkasuma gaa hooggantoota dhaabbata masoob kana gaa harkanne kan isaan dubbifnu ta'a jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Kanaafuu amma dhuba sagantaa keenyaatti nu faana ta'aa isin jenna. Saganticha qopheessuudhaan kan isin biraan ga'u amma Barnaabaas Ilmaatii fi gama ogummaa kaameraatiin gaa akkasuma gaa Faadil Ruudaaniitu na faana jira jechuudha. Amma dhuba sagantaa keenyaatti yoo nu wajjin turtan waa'ee dirree masoob tokkoon isaanii kan isin biraan geenyu ta'a. Gaafa sagantaa kana daawwattanii xumurtan dirree masoob gaafa dhuftan rakkina tokko malee keessummeeffamtanii akka galtan gaa abdii guddaa qabnaati nu hordofaa isin hin jenna. እንግዲህ የመንግስት አገልግሎት ስንል በሲቪል ሰርቪስ tajaajila mootummaa hoggaa jennu poolisii siivil sarviisiitiin tajaajila mootummaa fooyyessuuf tattaaffiin olaanaan taasifamaa turee jira. Garuu biyya teenyatti tajaajilli siivil sarviisii waggaa 115 ol ta'ee jira. Kana hundeerraa fooyyessuuf poolisiin qophaa'uudhaan tajaajila laatamu keessaa tokko kan ta'e tajaajila mootummaa fooyyessuufi. Poolisiin kun utubaa torba qaba. Torban keessaa tokko tajaajila mootummaati. Tajaajila mootummaa fooyya'uun gaafa jennu tajaajila laatamu kana ammayyeessuudha. Kanaaf ammoo tajaajila iddoo tokko babal'isuudhaan hawaasaaf laachuudha. Tajaajila ammayyaawaa gaafa jennu ammoo tajaajiloota jiran gara dijitaalaatti jijjiiruun bifa teknooloojiin deeggarameen laachuudha. Tajaajilli kana dura laatamaa ture maanuwaala kan duubatti hafee hojmaata badaadhaaf kan karaa saaqee ture. Dimokiraasii fi haqummaa lafa qabsiisuuf mijaa'oon turre. Kanaaf tajaajiloota kanneen jijjiiruudhaan gama dijitaalaatti fiduun barbaachise. ውጣ ውረድ የበዛ ስለዚህ መንግስት አንዱ አገልግሎት አሻሽላው ሲባል እነዚህን አገልግሎቶች በዲጂታል አድርጎ ማምጣት እንግዲህ ብዙ ቴክኖሎጂዎች አሉ ወደፊት የሚመጡ ቀደም እንዳልኩ እነዚህ ቴክኖሎጂዎች በየጊዜው እየተጠኑ ይመጣሉ በተለይ አርቲፊሻል ኢንተለጀንሲ gara fuula duraattis teknooloojiiwwan baay'eetu jira kan gara fuula duraatti dhufuu danda'an. Teknooloojiiwwan kunneen yeroodhaa gara yerootti qoratamuun ni dhufa. Keessattuu sammuu namtolchee yookaan AI wajjin wal qabatee ammayyummaan gara teknooloojiitiin babal'achaa deemaa kan jiru. Biyyoota garaagaraa keessatti akkuma laatamaa jiru biyya teenyattis roga teknooloojiitiin teknooloojii dijitaalawaa taasisaati jirra. Kafaltiilee garaagaraa raawwachuufis ta'ee tajaajila adda addaa argachuudhaaf siistama garaagaraa karaa dijitaalawaa ta'etti fiduun danda'amee jira. Masoobis tajaajila mootummaa ammayyeessuun laachaa jira. Tajaajila immigireeshinii dhimma lafaa akkasuma fuudhaa fi heerumaa waraqaa ragaa akkasuma tajaajiloota garaagaraa yeroo barbaadan baasii xiqqaadhaa fi yeroo muraasa keessatti tajaajila kan argachuu danda'u.
Teknooloojiin akka masoobitti kutaa of danda'e qaba. Ogeeyyota teknooloojii kanneeniifis leenjiin ogummaa laatameetiif jira. Kanaas insaadhaa wajjin akkasuma dhaabbata artificial intelligence wajjinis hojjechaati jirra. Gara fuula duraattis tajaajiloota jiran dabalatee nuti ni hojjenna. Mootummaan ammoo dhimma istiraateejii akkasuma dhimma biyyaa irratti wantoota gurguddoo ta'an irratti xiyyeeffachuudha qaba. Kan ammoo siistamni furmaata itti laata. Kanaaf tajaajilli mootummaa irra baay'een isaa masoobitti galuu hooggantoonni ammoo istiraateejii irratti akka isaan hojjetaniif isaan gargaara jechuudha. ኃላፊው ጊዜው የሚያባክነው ሩቲን በሆነ ስራ ነው። ይሄ ሲስተሙ ይፈተዋል። ስትራቴጂ የመሬት ጉዳይ መሬት ስትራቴጂ ጉዳይ ላይ የት ይዋል፣ የገንዘብ ጉዳይ የት ይዋል የሚለው ሩቲን ክፍያ ምናምን የሚለውን ነገር ቴክኖሎጂ ይፈተዋል። ስለዚህ አብዛኛው የመንግስት ተቋማት ወደ መሶብ ይገባሉ። መንግስት ስትራቴጂ ጉዳዮች ላይ እንዲሰሩ የመንግስት ኃላፊዎች አመራሮች ስትራቴጂካዊ አመራር እንዲሆኑ ያግዛቸዋል ማለት ነው። Egaa hordoftoota keenya egaa kun dhaabbata masooba kana giddugala tokkoon hawaasaaf tajaajila laachaa argamu. Inisheetiiviin muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kennamee yeroo ammaa kana magaalota biyya keenya iddoo garaagaraatti hojiirra oolaa jiru jechuudha. Kun kan argamnu isin biraan gahaa jirru. Kun ammaan kana iddoo nuti itti argamnu iddoo teeknooloojiileen garaagaraa yeroo ammaan kana masoob keessatti tajaajila olaanaa itti kennan jechuudha. Iddoo kanatti ogeeyyota masoob kana keessa hojjetan gama teeknooloojiitiin ogeeyyota baay'eedha jechuudha. Kan asitti wal quunnamaatiin jiru jechuudha. Mee jalqaba irratti ogeessa gama teeknooloojiitiin asirratti hojjechaa jiru tokko hojii wal quunnamnee kan jiru jechuudha. Isaa hojii wal barree jechuudha. Waa'ee teeknooloojii masoob dirree dhawaa keessa jiru kana kan takka takkaan of ibsitaa jechuudha. Mee jalqaba irratti olaa barra maqaa kaa'inyi seenyaa. Galatooma maqaan kiyya Zamarkuun Afilaa jedhama. Gaheen hojii kiyyaatis neetwork administreetarii dirree masoobiidha jechuudha. Mee dirree masoob kana akkamiin ilaaltaati? Dhaabbata rakkoo garaagaraa rakkoo hawaasaa wajji wal qabatee kan hawaasni yeroo dheeraadhaaf dararama garaagaraatiin bakka fagoo fa'aa dhaqanii birookiraasii garaagaraatiin yeroo isaaniitis sirriitti akka hin fayyadamne ta'aa waan jiraniif isa san furmaata kennuudhaaf kan hundeeffame furmaata sirrii kennaa jira. Hawaasnis baay'ee itti gammadee fiidbaakii bareedaa kennaa jira jechuudha. Mee akka addunyaattis ta'ee akka biyya keenyaatti yeroo ammaan kana addunyaa nuti keessa jirru tun addunyaa maanuwaalarraa gara addunyaa digitaalaatti jechuudha kan tarkaanfachaa jirtu. Addunyaa keessaa yoo ilaalle iddoo garaagaraatti teeknooloojii fayyadamee namoonni tuttuqaa waraqaa irraa karaa bilisa ta'een tajaajila garaagaraa laachaa kan jiru. Mee tajaajilli waraqaa tuttuqaa waraqaa irraa bilisa ta'e kun hawaasaafis ta'ee dhaabbilee garaagaraatti bu'aan inni qabu maali? Amma wanni tajaajilli tokko kan namaa jiru kan tajaajila masoob bira kan namaa jiru kan isa birarraa adda kan godhu tokkoffaan tajaajilli isaan argatan waraqaan haala e-document kan jedhamu siistama e-document kan jedhamu wanni hundi kan hojjetamu siistamaan hojjechuun isaa immoo automated waan ta'eef yeroos ni qusata baasii hin taanes akka hin saaxilamne godhu. Kanaafuu kanaan wal qabatee e-documentiidha kan naa jiru. Isa kaanira kan garaagara kan godhu isa kana jechuudha. Mee keessattuu dadhabbii hawaasaa hir'isuu keessattis haa ta'u gama baasii qusachuutiin haa ta'u teeknooloojiin yeroo ammaa kana akka addunyaa keenyaatti gahee olaanaa baachaa kan jiran jechuudha. Kanatti gama kanaanis dhaabbanni masoob tajaajila gama teeknooloojii yookaan tuttuqaa waraqaa irraa bilisaa kanatti fayyadamuudhaan jechuudha kan inni beekamu. Mee dadhabbii hawaasaa hir'isuu keessatti baasii hawaasaa qusachuu keessatti baasii dhaabbilee qusachuu keessatti teeknooloojiin gahee akkam qaba jettati akka ogeessa teeknooloojii tokkotti. Maali amma kan dhaabni garaagaraa bakka tokko dhufanii bakka takkarraa sarvisii argachuun kunu baasii garaagaraa irraa akka saaxilamne godha jechuudha. Maaliif yeroo ammaa masoob dirree orgaanaayizeshinoota 15
kan amma sarviisii kennaa jiru jechuudha. Sarviisii 94 jechuudha. Kanaaf namni tokko gaafa diree masoo dhufee hojii jechuun sarviisii inni argachuu dhufee saniif osoo bakka biraan dhaqin asuma irratti jechuudha. Osoo waraqaa piriintiin godhin yookaan waraqaa dookumentii garaagaraatiif hin dararamin birookiraasiis ni jira. Birookiraasiin sunis furmaata asitti argatee jira. Malaammaltummaan illee ni jira. Malaammaltummaan sunis asitti furmaata argatee jira jechuudha. Kanumaafuu daqiiqaa 30 fi daqiiqaa 15tti xumuratee ba'a jechuudha. Kanaaf asirratti haala kanaan adeemsifamaa jira jechuudha. Egaa meeqa guyyaarraan kana gaa nuti simbiratti argamnees gaarra guddaan keessattuu dhaabbanni masoob dirree yookaan dhaabbanni giddugala iddoo tokko hawaasa tajaajilaa jiru kun yeroo muraasa keessatti jechuudha gaa dhaabbilee 15 hammachuudhaan tajaajiloota 90 ol ta'an hawaasaaf laachaa kan argamu. Mee tajaajila kanaaf teekinooloojii isin itti fayyadamtan kana kanneen mee maqaan irra dhaheeti tokko tokkodhaan kan nu garsiiftu ta'a. Kilaasii kan keessa jira garuu asirraa eegala. kan asirraa ni eegala. Kanaaf Ayyeeshi. Jeneraalii yaadee akkuma haasaa jirru kanatti jechuudha. Wanni asii kan namu hundi teekinooloojiidhaan kan hoogganamu. Kan wanni teekinooloojiin haala ta'ee hin jiru. Kanaaf amma iddoon itti jirru kun kan sarviilaansi ruum yookaan sichuweeshin ruum bakka jedhamu jira. As keessatti wanni hojjetamu ta'ii waan ta'aa jiru ammarra waan ta'aa jiru tokko tokkoon teenyee maaltu adeemsifamaa jira naannoo kaawuntarii naannoo biildingii waajjira kanaa walumaa galattuu seernarraa eegalee jechuudha. Hanga kastamariin sun hojii isaa xumuratee bahutti kanaan hordofna jechuudha. Teenyee hordofna jechuudha. Sani alattis ta'ee jiru hunda kan galgalaa kan baatii ja'a kan amma akka daataan isaa seef kan godhamu kan hanga baatii ja'aati. Samboota overraayitii wal jala dhaamsi waan dilleetii godhaati sarbeeriin akkas hojjeta jechuudha. Kanaaf asirratti wanni guddaan garuu amma godhamaa jiru ta'ee taa'aa jiru amma taa'aa jiru real time ka jedhamu san kan ittiin hordofu kan ittiin hubannu kan ittiin sakattaanu jechuudha. Walumaa galattuu kanaafuu physical security kan jedhamu kana jechuudha. Asirratti kaameerota jiran kaameerota yeroo ammaa real time bakka targeted kan ta'an 36 amma kan ilaalamaa jiru. 36 garuu more than 64 kan amma jiru kan asirratti hin bahin garuu daataan isaanii kan qabamaa jiru jira jechuudha. Garuu kan asirratti ilaalamu bakka targeted ta'e kan ilaalamuu qabu real time irratti kan hordofamuu qabu kan godhamu jiru jechuudha. Riipoortiin barbaachisnaan waan ilaalamuu qabus akkasitti baafna jechuudha. Sun immoo gaafa godhamu pirooseejarii fi seera qabu. Akkanumatti daataanis fudhatamee kan namu abbaan laalu kan eenyutu bakka sanii who is responsible eenyu roolii waan sanii qaba kan jiru ni qaba jechuudha. Akkanumatti kan waan kan namus hin jiru laalamus hin jiru. Waan hundi seera mataa isaa qaba. Egaa addunyaan tun seerumaan hoogganamti. Mee bakka sana ilaaluu dandeenya? Divaayisiin amma ni jira garuu divaayisii warra jiru laaluu baafnee ilaaluu dandeenyaadha. Inni qaamaan viidiyoo keenya waraabachaa tattaafachaa dheedhima yaalaa godha. Hordofaa isin jenna egaa kabajamtoota keenya egaa kunoo teekinooloojiilee garaagaraa kan isin daawwachiisaa kan jiru jechuudha. Meetii deemnee egaa iddoo itti arkaaf ta'ee faayilii kun ol kaa'amee viidiyoon asirra gartan kan kaameraa 36 asirra kan waraabamaa jiru kun iddoo itti ol kaa'amudha. Kan ammaan tana deemnee daawwannu hordofaa isin jenna. Inni kun amma kan reefu dubbachaa turre kan iskiriinii irratti kaameerota jiran kan isaan haala saniin akka mul'atan kan godhudha. Inni kun isaan lamaan kan kusuudhaaf daataa kaameeroonni ergan san kan kusuudhaaf itti fayyadamu isaan lamaan kana tokko teeraabaaytii 10 tokko teeraabaaytii 10 teeraabaaytii 20 kun yeroodhaaf amma yeroo gabaabaa keessatti ni jijjiirama ol ka'a humni isaatii isaanii kaampaasitii isaa inni istooreejii itti godhuu danda'u san jechuudha. Walumaa galatti immoo maaltu achirra taa'aa jiru kan jiru ni ilaalla. Asirra seennee ilaaluu dandeenya. Guyyaa guyyaanis ni arganna. Sa'aatiinis ni arganna. Sa'aatii irra gaddabarees daqiiqaanis ni arganna jechuudha.
በቃ ወልማገቱ አከፈኔት የቹ ከጉያ ከና አማ ጉያ ከሜ ከን ታይን ወንተ ረኮ ወይን ተኮ አሁን ወማሜ የሮሰን የሮ ራው መሜራ ይገለ የሮ ከሚረቱ መ ሳይ ከሚረቱ መ ከኙ ሳይ ስላሉ እንደኝ ጉያት ስላሉ እንደኝ ቶርባንት ስላሉ እንደኝ ረኮ ዋውን ደይገርስ ዋንጅ ጩፈኒ ዋን ዳታ ዋን ካሜጁ ቪዲዮ ዳን ሪከርዲንግ ሳ ቪዲዮ እንታ አናፉ ዋን አምራን ወራ ጉቱመንቲ አስራር ተቆ እንደኛ ለከኒ ገማ ካና ኡሞ ተቆለን እንጂ ፖሊስ ሲንበርባች ሜ መሶጋ ካናመለስ ጋር ቴክኖሎጂ ገረገራ ዋይዱ ለፈየደማ ጅራ ሜ ቴክኖሎጂ ላይ ብራህን መሶፋ የደማ ማፋት ጅራ ኢሳን አቸገ ጅራ አስረቲ ካን ወኒ ጅሩ ኩታይ ሳን ፈይሰቲ ዋላሉ ወኒ ሜ ደኔ ላላ አየ मैं खुनो माली का फायदा लें सा सोफ्टवेयर तो गरा तेरे से तरका जरूर मैं माली को माल फायदे तेरे सांग खुनो እሺ ገለቶ ማዳ ካን ሬፉ ኩታል ከሰሰኔ ላላ ቱሪሱኒ ኩታ ሲቹዌሽኑ ሚዳ ጀኔ አችራ ይገለ አመከረ ኩታይሳ አከ ወሊገላ አከ ድሬሞሶ ዳታ ሴንተር ኢሳ ጉዳ ከይሰ ገለ ይድራ ኢሳ ካና ከይሰቲ ሰርቨር ኒቀምና ሰርቨሩኒ ጅረን ተናለቲ ገሩ በከታንቲ ወኒ ላሉ ማሊ ስክሪኒንግ ኮኒ ሩሚንግ ኩና አከ ወሊገርት ዳታ ሴንተር ይዳ ዋለም ወጀና ኔትወርክ ኦፕሬሽን ሴንተሪ ሴኩሪቲ ኦፕሬሽን ሴንተሪ ኩናም እና ጀነራሊ አስረትሞ አኩመ ሬፉ ካሜሮታ ገራገራ ዲማ ነገኛቲ አኩመ ሰከታኑቲ አስረቲስ ዲቫይሶታ ኢንፍራስትራክቸር ጅረን ከኔትወርክ መቶ ድሬን ከኒት ሆጂት ሆጂታ ጅሩ ሰርቨሪስታ ራውተሪስ ጅራ ሲቹዌሽን ሁኖ ስዊሽኒ ጅራ መሻለ ገራገራ ጅሩ መሻለቱ ሰን አኩመ ካሜራ ሰይቲ የሮ የሮት ሰከታውዳፍ ንገር ጋራ ረኮሌ ሴኩሪቲ ኔትወርክ ሴኩሪቲ ወጂ ወልቀበቴስ አከስመ ሰከታውዳፍ ንገር ጋራ ኢሳን ሰራ ከናት ደሞ አመስ ሶፍትዌሩኒ ሶፍትዌሩ ሰገል ከሮ ሰገሊ ኒቀም ሶፍትዌር ሰገል ቀምና ሶፍትዌር ሰገለን ከይሳ ተቆፋል ሶፍትዌር ሰገለን ከይሳ ኬኤምኤስ ኬዩ ማኔጅመንት ሲስተም ከንጀሙ ሰገለን ቀም ከይሳ ሰተቆ ኢሰተቆ ኢሳን ሰገለኑ ሶፍትዌር ጅረን ከን አሲቲ ዲፕሎይድ ከንጎደመ ሰገለኑ ሐለ ከናን ቴኜ አኩመ ካሜራ ሰከታኑ ሰንቲ ሰከታነቹ ማንፋራ ፈይደ ስላ ሶፍትዌሩ ነው አማ ሶፍትዌር ኢሳ ጀልቀባ ከና አማ ስሪቲ ከን ሰገሌ ደገይሰን ከነ ከን ከስተመሪን ጋፋ ዱፌ ሴነራ የገሌ አንቀ ተጃጅላ አድገቴ በውቲ አዴምሰ ጅሩሰን ከኖ ጆትሎ ሳን ኮርዶ አማ ይዋረላል ቲኬቶደ ቲኬቲ ቶረ ይበለማ ሰዶ ሚለም አንቀ የሮ አማ ጅረ ጅሩ ከነቲ ሙረሜ ጅረቹ खाना गर्सिस सालोता को लम्मफा आसिtti एगा मसोबदिरेन एबिफमे होजी एगले हिरा एगले थोरा कस्टमरी कुमत आफतमे आफु इबतो कोफिया आफतमे सदी तजागिला अर्गते जिरेchu isana isa hafirramu amas warra organizationun dabile asitti hoji sani gadisa jiran isa professional asirat akalat agarrechu isarra khanafe khana irratti agarru gafa kara admin team mo asisene yo me yo banilalla asisene gafalan mali kayso isamas counteri garagara jira sagaltami afurtu jira jenni jira sagaltami afur kay gafa duf garu amma counteru jira tokko isani hoji hojita jira tokko isani nilallechu sene enyutu tiketota dibbalama didami way imian dibbalama way san enyufa hojete सर्विसिंग सा खाने स्टैंडर्ड दी डारे वो स्टैंडर्ड दी आला एन्यू तो प्रेजेंट दी एन्यू तो एब्सेंट दी खाजू समुंदर लाले चुरा दाबिले कम तो जते दाबिलो था उजता चरा थाए उजता जुरसानी असर लाले असमति ऐसा खताने चु आइए कंबिरा मानी कंप्लेन मैनेजमेंट सिस्टम दा खान करेता चुन खान इत्तिफुरन करेता इत्तिफुरतमा कंबिरा इन्नी कुन माली करेता खपुरतमु आख मसोबिन मालिफ करेता फुरता इन्नी असिल लालतम कुन सर्टिफिकेट रेटिंग इसा सगल तुकातो जेचाय गरु कस्टमरी फे असिtti tajaajila argatee deemu kun akka रेटिंग ida amma direema sobra yaada akkamii qaba haala tajaajila kennu irratti yaada akkamii qaba maaltu isa mufachiisa maaltu isa gammachiisa
kan mufachiise yoo jiraate laallee furmaata kan maaliif dhaabni kun dhaba jechuun organizaashiniin kuni ittiin kufinna hawaasaa mirkaneessuudhaaf eegatee waan ta'eef kanaaf asirratti akka ilaalaa jirtan kun daashboordii dirree Masoobiin qabu. Daashboordiin kuni akkuma waliigalatti hojiin hojjetamu walumaa galattu akkasitti cuunfameeti bakka takkatti akkasiin ilaalla jechuudha. Sagaltamii afur sarbiisii 94 kan namaa jira yeroo ammaa kana qofaa miti ganaa itti fufu. Ji'a kana keessatti nama meeqatu asitti nama 1,955 sarbidii ta'anii jiran. Kareef maali akka waliigalaatti egaa inaugureeshinii booda kun immoo hirkaataan isaanii jechuun saartifikeeshin isaanii 99.7 eegee jira. Amma kun immoo 30 takka wanni jiru kan hojiin amma hojjetamaa jiru kan sarvariin deebii kennaa jiru 30 takka jira. Kun immoo koonistiraakshii staatas kan jiru koonistiraakshii staatas kun immoo gaafa dirree Masoobiin tokkoffaan kun gaafa biraanchii biraa banate kan adeemsa hojii biraanchii sanii kan itti sakattaanu kunis kan riippoortii ji'aa riippoortii torbaanii kan ittiin baafnu jechuudha. Asirra waa'eetu jira gaafa bannee ilaallu ni jira waa'eetu jira asirratti akkuma ilaaltan kana piroogreesii isaanii jira bakka waan asirratti guutamuu qabu hedduu jira koonistiraakshii staatas jira elektirisitii kan piroojeektii san sakattaa'uudhaan kan nu gargaaru kana kan biraa ni jira asittis weebsaayitii qabna weebsaayitii akka waliigalaatti paablikiin ala jiru gaafii Masoobii wajjin wal qabatee sarbiisii Masoobii wajjin wal qabatee waan jiru cufa saayitii kanaan laalanii waan naga dirjitoo eenyu faana kachitti hojii kannaa jiru kajuus achuma bakkee taa'ee ilaaluu danda'a sarbiisota jiran eenyu faana kajuus bakkee taa'ee ilaaluu danda'a. Kanaafuu amma hawaasni ala taa'ee waan asitti tajaajila kana hubatee poortaalii kana tajaajila argachuu barbaade. Maali kuni akkuma koolseentarii ilaaltan kanatti koolseentariin amma silkiidhaan kan hojjetamu kun immoo poortaaliidha. Namni waa'ee dhimma Masoobii baruu barbaade waa'ee tajaajila kan namu baruu barbaade tajaajila saniifoo maaltu barbaachisaadha. Piriikweestii isaa maaliin guuttatee dhufaadha. Waraqaa amma gaafa dhufan waraqaan footoo wayiifaa waraqaan wayiifaa keessaanis ta'uu danda'a. Sanfaa guuttatanii dhufuudhaan haala kanaan seenanii ilaaluu danda'u jechuudha. Mee gama biraatiin tajaajilli gama Masoobiilaa kana teknooloojiin biraa maaltu jira? Koolseentariin jira. Koolseentariin amma karaa kontaakt seentariitti guuttataa deemuu jira. Garuu koolseentariin amma bakkee taa'ee ni hojjeta bakka iyyuu hojjeta 98 ittiin argachuu danda'a jechuudha. Ruumii mataa isaan qabu? Ni qaba. Yoo dha inni ayyee gaafa jirtu hordoftoota keenya karaa koolseentarii haa deemnu. Ayyaga hojjettoota hordoftoota keenya gaafnu amma tana iddoo itti argamu kan kool seentarii yookaan giddugala iddoo itti bilbila dirree Masoobiitiin qunnamtanidha jechuudha. Asitti argamni waan as jiru akkaataa kamiin Masoobii qunnamuu akka dandeessa kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha hordoftoota keenya. Mee iddoo kana mee iddoo kana xiqqoo ibsinu kana. Kun iddoon kool seentariin kuni kan kastamariin information waa'ee sarbiisii hojii wal qabatee waa'ee dhaabbilee jiran wajjin wal qabatee waa'ee akka waliigalatti dirree Masoobiin waan hojjetaa jiru wajjin wal qabatee information jiru kan ittiin karaa ittiin argatan እና kan yaa'u kan ittiin bilbileetti argatanis 98 jennee jirra haala saniin ta'anii gaafa kastamariin bilbile information akka barbaadisaniin iddoo itti laatan jechuudha. Kastamariin bakka irraa taa'ee information gahaa itti argatu daawwannee jirra yeroodhaaf isaan kana qabne. Iddoo itti kenni bahu hawaasa. Isa second flower jira jechuudha. First flower ni dandeenya. Hordofaa irratti ni jenna hordoftoota keenya iddoo itti hawaasni yeroo as keessatti tajaajila argatan tikeeta afaan waraqaa fudhatanii tajaajila seera qabeessa ta'e iddoo itti argatan isin geessina kan isin malchifnu taate hordofaa irratti ni jenna.
Egaa hojjettoota hordoftoota keenya egaa kun egaa shirri keenya dirree masoo guyyaa irraan tanaa gama teekinooloojiin taasisaa jiru egaa mallee akkuma itti uffatti jira. Gaafa masoo dhuutan egaa sagantaa keenya teekinooloojii kana gaafa hordoftan waan takka illee isin rakkisuuf tajaajila jiru argachuudhaaf jechuudha. Egaa guutummaatti isin biraan gaate kan jedhu gama teekinooloojiitiin mee asitti gaamaan sana iddoo tokko keessatti fudhatan jirra. Mee akkaataa itti kan itti fudhatamu akkaataa itti hawaasni asitti tajaajilu mee nuuf ibsa. Egaa galatoonni akkuma seenaarraa eegalleetti seenaarraa ni dhufanii volontarootaan wal qunnamanii egaa volontarii maddi kutan booda asitti marajaa diiskii jira. Marajaa diiskii bira dhufanii dhimma dhufaniif ni matanii gargaarsa barbaadanis ni matanii haala saniin egaa marajaa diiskii bakkee dhufan booda san booda yoo dhaabbata barbaadan eessatti sarbiisii argachuudhaaf kajuu asirraa dhufanii kana keessaa bakka itti tajaajilamuu dhufan san adda baafatanii tikeeta muratan jechuudha. Isuma xuquudhaan eega tuqan booda asiin piriinti godhee baasaa fi amma biiroo lafaa jira. Biiroo lafaa jira. Daldala jira. Telekomunikeeshinii jira. Tiranspoortiin jira. Geejjibni jira jechuudha. Investimentiin jira. Biiroon fayyaa jira. Akkasumatti toora dhaabbilee 15tu jira jechuudha. Dhaabbata kana keessa kan barbaadu tuqaa jechuudha. Ni tuqaa. San booda eega tuqee booda kana keessaa dhimma dhufeef tuqee asiin murateet iddoo kanarratti taa'ee hanga QMS'n isaa yookaan kaawuntariin hanga amma yaamutti taa'ee taasisee jechuudha. Gaafa yaamamu sagaleen ni dhagaa ijaanis iskiriinii irratti ni arga jechuudha. Lakkoofsa isaaf kenname. Ni arga jechuudha. Kanaafuu lakkoofsa kun dhuunfaatti nama tokkoof kennama. Sarbaraa kennaa nama tokkoof kennama. Kan daawwachaa jirtan gaa TV dirreetiin kan tamsa'aa jiru sagantaa keenya teekinooloojiiti. Sagantaa keenya teekinooloojiitiin gaa xiyyeeffannaa keenya guyyaa irraan tanaa dirree masoo biratti taasisuudhaan gaa kan isin biraan gaa jiru jechuudha gaa hordoftoota keenya. Mee ammoo gudduudhaan akkaataa itti hawaasni tajaajilamu kan isin biraan geenyu ta'a. Iskiriinota baay'ee jira jechuudha gaa kan nutti mul'ataa jiru gaa yeroo ammaan tanaati. Namoonnis gaa iddoo ta'anii tajaajila isaanii itti eeggataniitu jira. Asitti namoota keessummeessuudhaan namoota tajaajilan baay'eetu jira. Asitti tajaajilli isaan argatan tajaajila saffisaa ta'e haqa qabeessa ta'ee fi malaamaltummaa fi gochoota badaarraa bilisa ta'ee dhuftanii argatan. Waan barbaadan iddoo tokko argatan jechuudha. Fakkeenyaaf baankii daldala Itoophiyaatii fi waajjira lafaatis akkasuma abbaa taayitaa geejjibaa fi loojistikiitiif yoo haquunnamuu barbaadan ta'e akkasuma daldalaa fi industirii biiroo daldalaa fi industiriitiis yoo barbaadan ta'e akkasuma biiroo dandeettii hojiitiis yoo barbaadan ta'e asuma iddoo tokko argachuudha dandeessan jechuudha gaafa hojjettoota hordoftoota keenya dirree masoof yeroo ammaan tana tajaajila isaa bifa adda ta'een teekinooloojiidhaan deeggaree laachaa kan jiru jechuudha gaafa hojjettoota hordoftoota keenya. Egaa hojjettoota hordoftoota keenya gaa kunoo gaa shirri keenya guyyaa irraan tanaa dirree masoo keessatti gama teekinooloojiin taasisaa jirruun. Zaman kun Akiliilee ogeessa gama teekinooloojiitiin gaa as keessatti gahee olaanaa taphachaa jiru wajjin gaa kunoo waa'ee hedduu hordofaa turreeti kan jedhu jechuudha. Mee zaman kun akka waliigalaatti teekinooloojiin kun hawaasa tajaajiluudhaa wajjin wal qabatee mootummaan kun gaafa initiatiivii kana muummicha ministeeraatiin kennee waan kana hojjetu faayidaan isaa maali jetta akka keessatti mee ibsuu waliigalaan kan dirree masoobiin sarbiisota kana kennuudhaaf sababtoota kana akkanumatti akka kan barmaatilee dabran sanitti miti. Hamma kan namaa jiru teekinooloojiin hoogganamaa awutoomeetid ta'ee jira. Kanaafuu tokkoffaan yeroo isin qusata birookiraasiyoota duraan bakka beekatti uumamaa turan san isa walumaa galattuu hambisee jira. Akka malaamaltummaa wajjin wal qabatee haafee jira. Kanumaafuu yeroo qusannaa wajjin baasiin ta'anii saaxilamuu wajjin malaamaltummaa wajjin birookiraasiyoota jiran hambisuu irratti gahee guddaa taphata. Eegamee daawwannaa keenya guyyaa irraan tanaatti maal hubatte mee waan haaraa asirraa? Daawwannaa keessan kan har'aa akkuma walumaa galatti ilaalletti
maali tokkoffaa waan as keessatti sarbiisa lafa kan naman kana dhaabbilee jiran yeroo ammaa kana keessatti asitti dhaabbiloonni dhufanii hojii isaanii kannaa jiran kana uummataaf gabbaaftanii uummanni waan kanarraa baratee yeroo ammaa diree masoobiin tajaajiloota akkamii kannaa jira dhaabbilee maaltu achi keessa jira haalli hojimaata isaatii akkamii kajuu kana dhuftanii haala kanaan yaada nurraa fuutanii uummataaf dabarsuu keessan irratti gahee isin tattaaffii isin godhaa jirtan kun kan jechuun kan haalaan natti tole magaalatu haala wanta keessan irraa kan arginu kanarraa kan Egaa guyyaaraan kanaatis daawwannaa kana wajjin taatee gargaartee haala kanaan hawaasa keenya keessatti guddaa galatoomna isin jenna. Galatooma isin jenna. Kanaafuu dirree masoob yookaan masoob dirreedhaa gaafa dhuftan gaa tajaajila garaagaraa kan harkattan ta'a jechuudha. Kan tajaajilli isin harkattanis gaa keessattuu dhaabbileen 15 ta'an gaa iddoo kana tajaajila kan laatan hoggaa ta'u tajaajiloota naannoo 95tti dhiyaatan jechuudha gaa kan dirree masoobiin laatamaa jiru kabajamtoota daawwattoota keenya. Kanaafuu gaa tajaajiloonni laataman kunneen malaamaltummaa irraa karaa bilisa ta'een akkasuma gaa hojimaata baddaa karaa hin qabneen akkasuma gaa tajaajila saffisaa fi akka qabeessa ta'e jechuudha gaa kan teekinooloojiidhaan deeggaranii kan laatanii akka biyya keenyaattis gaa inisheetiif muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kanneen gaa teekinooloojiidhaan bifa deeggarameen siistama digitaalaayzeeshiidhaan jechuudha gaa tajaajila waraqaarraa bilisa ta'een tuttuqaa waraqaarraa bilisa ta'e yeroo ammaan tanaa laatamaa kan jiru jechuudha akka biyya keenyaatti kana hojiirra oolchuudhaaf jechuudha gaa addunyaan keenyaas teekinooloojii fayyadamaa jira bulchiinsa keenyaas biyyi teenya Itoophiyaanis yeroo ammaan tanaa gaa teekinooloojii itti fayyadamaa kan jirtu jechuudha. Kanaafuu gaa giddugalli masoob yookaan giddugalli iddoo takka hawaasni ittiin tajaajilamaa jiru kun fakkeenya guddaadha jechuudha. Biyyi teenya gama teekinooloojiitiin imala isiin eegalte itti fufteete kan jirtu jechuudha. Gaa kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan keenya teekinooloojii guyyaarraan tanaa gaa dhaabbata masoob irratti yookaan giddugala masoob irratti xiyyeeffate kanumaan kan golamu ta'a. Saganticha qopheessuudhaan turtii keessan wajjin taasise Ambarnaabaa Silmaatii gama ogummaa kaameraatiin immoo Faadil Ridwaan wajjin ta'uudhaan jechuudha. Gaa turtii kan taasifne akkasuma gaa ogeeyyota istiidiyoo maraa wajjin ta'uudhaan jechuudha gaa kan sagantaan kun isinii qophaa'e hammadhuma sagantaa keenyaatti waan nu daawwattaniif guddaa galatoomaadha isiniin jenna turtii keessan waan nu wajjin gootaniif guddaa galatoomaadha torban mata duree biraatiin hamma walitti deebinutti torban gaarii isiniif haa ta'u isiniin jenna.